fiisaati jechuudha. Haala koo nagateennan haati koo immoo shawaadha. Haati koo waan shawaa taateef iyyuu na fuutee deemte si galee na fuutee deemteetu maatii si bira gaafa nageessitu maatii hin qabdu garuu fira wayii bira nageessite firri sun immoo waan anaafisii jiraachuu hin dandeenye deemee dalagadhattee limmuudhaaf fira qabdi abbaa qabeenyaati abbaan sun immoo fiddee achi na keessa na guddisee na barsiisee suudii kana na fide gabaabumatti iyyuu na guddisee na barsiisee limmuu saqa limmuun sun immoo wallaggaa daarii wallaggaati iyyuu limmuu saqaati limmuun kun shantu jira jimmaa keessa jechuudha shan duwwaayyuu saniifuu achi nageessa innan na biyyaa na baasu namichi kun badoota jechuudha dalagadhee waggaa lama guutuu maallaqatti ergadhee na nyaate. Nan nyaatu namicha sana nan qabsiisa dheeroon qabsiifadhu shawadee kunoo lafa bituufan jedhee ammayyuun qabu giifti abibti ammayyuun qabu akkuma maraamee fayyadiittaa fayyadee asirratti wajjin qalanii qaladaatu malee keeroo jiniin ammayyuun qabu. Dhiira jaalattee beektu fakkaattuun jedhe waanuma dhiira innaatee dhaggeeffadhu ani fakkeessuun jaaladhu akki jirtu sittan hima indee taadaa nutti himteerta akka fiqiranyaa qabdu nutti himteerta beeknan hin beeku. Kaza gaafa wanni kun nufu inni isa dubbataan jiru mucatti gaafa na darbeen hunda isaa dubbaddaati mutii irraan qabatu dubbatiin ammallee dubbati waa'ee namaallee dubbati waa'ee keellee dubbati waa tokko sitti mu'an geetaan misikiriin haati tiyya zuuraa sadaffaadhaaf kan haadhi tiyya maqaan haadha tiyya odoo hin hafin arrafame sababan quuftuun kiingidha eenyu caalti arra irratti duultu malee boruu ishii hin bareeda jedhamee ani maatiin koo dirree amma zimmed amma gadi simu sammoo maal goota gadi simu mana lubboon mana qabadee mana keessas dhimma qabu booloo raayis dhimma qabu nama oromoo hundi si hin jalle nama tokko narrabsin kaalas muyitii sirratti qabamoo gabbuutu ankeeroo bichitii fedhan dalagaa galuuf waan ta'e booda ollaanii irraan dhufu waan ollaanii jaraas hin fedhu kanaafuu dalagaa hundee maddaati keeruu immoo yoo haqa kun deebisee fidaanii yoo deebisuu dhise immoo adiis akkamitti akkasii deebisa tiiviitiidhaan akka namaa deebisuu quuftu kalas gannarraa bu'ii mi'atiyyuu deemime. Wallahi kalas narraa bu'ii. Wallahi oromoon kun baraana baraachuu goote wallahi eessan nagaa. Jinniidhaati geetan jinni natti duulaa hin dadhaban uumaa yoo firarraasuu dideenis wallahi firarraasuun maqaa rabbi firarraasutti jiraatu. Firarraasannaa ta'uu firarraasuu firarree. Wallahi firarraasuu naa rabbi. Geetan gaasnu firarree jira isheen. Fataan godhan imamii mana madamiin fataa godhan ganaa deebi'ee wallahi yoo firarraasu maqaa rabbi ambar nama jawaari oliin daawwatame bargaa bagee magooti maal fatata firarraasuun maqaa rabbi. Wallahi min koora oromoo fugalata maashi uddochi wallahi firarraasuun natti duulan zimmi natti duulan garuu keeruu kana rabbi marma kuutu isanni jaalala deebitu namni dhimma namaan qabaanne dhufee akka isin deebisadha jaalata akka isa raasan jaa kanas qottu sin jaalala akka koonaa deebi akka koonaa deebi wallahi amma yoon qottu dhageessittan hima odoo na bira jiraatte ani jechuudha odoo na bira jiraatte biiftu dhaggeeffadhu isa bar namichi maallaqa kana nyaannan jechuudha anachitti guddanne yoodheen isaan immoo maal godhan beektaa gaatuma dhibba furiif jaali soddoma jaallattu nu kaaddeedhan dhugaa keessan barbaadadha isinis isuus seeraan sirnaan na gaafattanii irratti isin hin deebisa nama maallaqa kana nyaata isifatee jiru wallaahi maqaa rabbi namichi dhalataa limmuu tabbakoo limmuun attuun qabdu irratti attuun ni qabdi namichi maana kaadere limmuun attuun qabdu wallahi badoo taa'ee irratti walitti qabadde yoo haramni keekii si bitu jedhaanii wallahi namichi keekii Dikkata mootii sirratti qabu viidiyoo sirratti cufe abibti banadhu viidiyoo cufadhu mootii mugar qabdu wallahi namichi gatii maallaqa kana nyaate jechanii jechuudha maqaa rabbi untini jedhe kala san immoo ofiis sin ajjisu dalagaa deemufanii qeeroon inshallah yeroo fitirra ka'e dalagaa nageessa oromoo koo sinin jaalladha baay mucaan maqaa koo yoonaa fides fide yoo dhiisee dalagaa deemufanii sin jaalladha sinin kabajaa fataadha ishee oromoo kun yoo sinitti balleessillee dhiifama guddaa viidiyoo banachuun kun ola dukkana keessan jira kunoo viidiyootti sinitti deemsa wallahi dukkana keessan nattaasee qoy viidiyoon bayni nattaasee lubbiyyee maal sin medhee naqattaara bar viidiyoo cufadhu dee naqattaara kalas oromoo kun yoo sinitti balleesseera dhiifama guddaa dalagaa deemufanii koppilingi godhaafi gaaysin immoo koppilingi godhaafi wallahi cufuuf yoo na jaallattani ma koppilingi naa godhaa yoo na jibbitani gaayis koppilingi godhaafi gammachiisa maaloon mata wajjin na nyaatame gaayis ishi oromoon akkamitti si jaalata lammii koppilingi isaanii ilaal koppilingi na godhaa hojjechii viidiyoo bahuu hin danda'u kana siniin jaalladha ishii dalagaa deemufanii baa ishii nagaan tura wallahi hanga jee tokko na nagarta amma ijoollee warra irratti asirratti na nyaatan kan leenca buusee fi hin argisiisne maqaa rabbii kana ijoollee irratti duulan narrabsu wallahi narrabsu oromoo kana immoo barna jaalladhaanii suma isaan na baasan lubbuu kan koo namni harka isaatiin na guddisee iyyuu na nyaatee jira bara kanaafan ballimmuuttiin guddanne isiniin jedhe achitti guddattee maasubdanaan jedhe yeroo hunda kanumaafan maallaqa waggaa lama na nyaate bar namichi
qaldiin hin jirtu. An bar xiqii jaallannaan xiqii kan dheenga dammoo gaafa aleeski dhugaa baasee kanaaf baqatte naan jettanu aleessa jaleera. Kanaaf hin baqanne namatu iyyuu shabakaan irratti cufuudhaan naanni wallaahi dhugum ati Oromoo faana marattanii irratti cufuun nan deema dee sobii ofirraa mul'isu dee malees hin baqanne alees galatoomati illee na gorsaa turte dalagaa isinirraa deemuufanii warri yookaan immoo hinaaffaa yookaan immoo minnikkisee waan akkasii isiniin hin jenne ani hin jenne wallaahi. Zima ini maka hotin banatanitu natti na. Alees wajjin daqiiqa takkaase alees wajjin anatu galche. Kanifu kanas galatuma hundi keessan iyyuu an dalagaa deemufanii isin jaalladha alees illee galatuma. Nama kabajamaadha nama guddaadha gizee tokko daqiiqa tokko kam jirta dagaadha mucha. Kabajeni bar kabaje garuu gaafsana dhugaa baasnan na baqatteettan garuu nama shabakaan irratti cufuudhaan nan hin nagaa. Oromoon kun mataa si nyaataa si maraachuudhaaf ati maa kana saasitti boqoe. Galatuma isin hin jedha Oromoo koo akkas. Nagaadha. Nagaadha jirtanii? Jirta. Jira. Maa waan hundaa deebisaa maa ol taati. Oromoon kun mataa si nyaattee. Lakki deebifne bar isaantu yoo alees na dhaggeeffadhu galee nama tokko illee wallaahi biiftu kalas nama tokko lingashin keeroo bichitee ol gashi haasaa namaan fedhuun alees yoo ta'e immoo nama na gorsaa ture waan ta'eef viidiyoo illee wanti inni irratti waraabee anis kiroo nama kuma jaatee sakkoo sanaafan alees kibicha ol galche inni nu dhaggeeffadhu kalas alees immoo waa ta'uu walii ishaati muutii qabadhu al tokko bichitii muutii qabadhu rabbeedi alees ati illee dhiifama wajjin muutii qabadhu yaada koo fudhadhu yaada koo sanatti na gorsitee tallee galatu yaada koo bichitii fudhadhu. Yaadaan si himu suni dhaggeeffadhu yaadaan si himu sun maallaan jedhan beektaa ati gatii 430 deeggartuufu jimmaa tokko of kaaddee naan jedhan tokkoffaa irratti ani dhalattuu wallaggaa keessaa immoo gimbiidha garuu immoo daa'imummaa kan koo waggaa 9 haadha koo faana nagatee abbaan kan koo kiristaana iyyuu ofiisaati jechuudha haadha koo nagatee nan haati koo immoo shawaadha. Haati koo waan shawaa taateef iyyuu na fuutee deemte si galee na fuutee deemteetu maatii si bira gaafa nageessitu maatiin qabdu garuu fira wayii bira nageessite firri sun immoo waan anaafisii jiraachuu hin dandeenye deemee dalagadhattee limmuudhaaf fira qabdi abbaa qabeenyaati abbaan sun immoo fiddee achi na keessa na guddisee na barsiisee suudii kana na fide gabaabumatti iyyuu na guddisee na barsiisee limmuu saqa limmuun sun immoo wallaggaa daarii wallaggaati iyyuu limmuu saqaati limmuun kun shantu jira jimmaa keessa jechuudha shan duwwaayyuu saniifuu achi nageessa inni na biyyaa na baasu namichi kun badoo taa'ee jechuudha dalagadhee waggaa lama guutuu maallaqatti ergadhee na nyaate. Nan nyaatu namichi sana nan qabsiisa dheeroon qabsiifadhu shawwadee kunoo lafa bituufan jedhee jara hidhuurkaas hin babba'i achumaan anilleen kalas jedheetan isuma abbaa hankoo nagate sana naawwa jedhee isaan waamuu jammare jarri garuu maa jahinatti duulan feemestee biyya kaaddee feemestee akkas taatee minikkisedhan malee wallaahi jarri arraaf kaadan an dhugaa dubbachoota ganda sadii keessatti hin guddadhe jedhika. Dhiifama wajjin al tokko ganda sadii keessatti guddadde ganda sadan kanalleen ofiisin kaaduu Oromoo sarrabseen beeku ganda namas tuqeen beeku takka takkitti yoon tuqee jiraadillee amma dalagaa sanarraa deemuu fi aara galfattanii ajandaa kolleen dhaabaa dhugaa kollee isin himeen jira galatoomaa isheen jechuu dhufe kan bas. Ilaala akka gootu ati akka obboleessaatti wanta sitti muu. Ati himtee bar viidiyoo waraabdee bar ijoollee warra nama dhaggeeffachuus barikaati maali qooftu hundee. Hin fitanne yeroo hin fitanne wallaahi miti sirraa qaba daalees hin fitanne yoo hin fitanne erga silaatis jala teenya si dhaggeeffanna. Ila wallaahi hin fitanne ila maqaa rabbi hin fitanne dhiisime ani ofirra raasu Oromoon ofirra raatettee eegaattee ani ofirra raasuuti muutii qabate kabajamaa nama akkasii bar biiftotis muutii qabadhu maalidha yoo jettani ijoollee warra dheengadda sirraa dhufanii jechuudha muzambilii fi untuniin fa'ii dhufanii isii tokko akkas gootee iyyuu barsilaayyuu sobaadhan wallaahi ajandaama fedhan isa dalgalaayyuu jechuudha natti dawwaleetu iyyuu si baamna ammas jedhan jarra ajandaa fedhan jarra fudhattanii anaan natti duulina. Jarri dhimma jiraati jiruu jaraa jiraatan isaanii ofirraa anallee dhiisa jiruu koon jiraadha bas tiiktokeri yoo dhufe immoo taaptaap naa godhaa yoo qabaatan naa kenna dhiise sadaqaadha annaqeen dalagadha ofirraa ukalaas dhumate yoo isinitti balleessa illee dhiifama dhumate kanuma iluun fayyuu dhufanii dhumanatti dhiyaatanii eegga icciitti baranii booddee garaa natti laafan deebi'anii argitanii fagootti anamni ammeenya namatti yaadan jedhinaasin. Dhageessanii keessa nama hubadhaa dura maaf akkas taateen talli kun jedhaa dura an nama maallaqa waggaa lama nyaatamedha sila har'a tokko gargaaruu nan danda'a waan hin nyaatamee jiruuf dhumadhe isa alhamdulillah dhumate isinatti duultan immoo ani isinitti qirrin jedhu waan na baastanii jirtanuuf halkan tokko guutuu halkan lama natti duultan isinii galee istaalii yoo ta'e immoo qalasa waan maallaqa nyaatamee jiru maallaqatti sana ofirraamsisaa maallaqa waggaa lamaachuun qaldii miti ambar nama araamni koshoroo naa bitu yoo jette maallaqatti sana keetiin naa biteedhaanii walitti qabadee irratti ergataa ture maadha keetiin mana ijaaraa jedhee jechuudha wallaahi to'atti koo mana citaa keessatti nama gargaarataa jiru ofirraa inni nyaate jechuudha namichi sun immoo dhalataa limmuu saqaati na guddise haati kolli gada fiddeetti na kennite isinii galee dhalooti isiin immoo shawaadhaa achitti heerumte isinii galee kanaafuu aanaa coraa bitottee dhabu sana keessatti jechuudha kanaafuu kalatti dhumateera haalas dubbadhu adellagaa foon deemaa dhiifama guddaa dhalooti kos akkas waan sin jechuudha feemistee nu kaaddeem jettiin ani amma ilaala gooftu naafuu galatooma na dhagaartaa ayyee muutii sirraa qabaddaati dubbadhu garuu immoo shabaqaa kan kuna wanti dubbadhu muutii ilaala ani kanan siin jedhu
Dhiifama diqqatan gashee dhiifama. Rakkoo qabu. Wantiidha. Ganda kanatti Arra nama dhaladhe. taanaan haala waa tokko barumsa xiqqishuu yoo isitti immoo arra nama taanaan kunoo nutti ergatame. Kaleessa garuu hin qaxxaamu diddee na buloottee badden tan lammaa bulooki jala baasnaa bulooki jala baasnaa natti ergate. Kuniyyuu gaadha wallaahi naa qaxxaamu diddee kuma sadii gallaan na buloottee deemte. Ofuma sanitti bulooki jala baaftee natti ergatte. Argitanii kuniyyuu namaa bara. Waamee kan argaa. Haala si dubbadhu miti sirraa qabadha. Mucaadha bakka yeroo dhiyootti si maraachuudhaa deemte Oromoo wallaahi. Wallahi kaleessa naa qaxxaamu diddee na buloottee badden niitiin himtamma. Kalaas dhumatee iyyuu jedhama. Koy amma ati waa'ee jireenya keetii waa'ee gara fuulduraa keetii yaadi ati ammas. Waa'ee gara fuulduraa dhiisi maaleessatti immoo waa'ee gara fuulduraa isa amma mayyuu dhugaarra yoo hin deemee gara fuulduraa jijjiiramuu hin danda'uwan. Ammatti cikichikiin dhiistaan ofirra raasu bara Oromoon ani eeginaa of ajjeesaan jiruuti. Ere qoraattiin si waraananii maaf uffanniif tasilaa. Sijjammar namni uffannisu hin jiru. Saaksiidha malee lafa kanarraa uffannisna warreedha hundi jira. Nus akkasumalee namni tokko namni of ajjeesu hin jiru. Wallahi. Gaafa lafa ajjeesu. Amma iluu sheerii godhaamee dhiifaman gaafadhee gaafadheera garuu mana dalagaa deemuuf booda nan arganu isaan iyyuu na yaadu yoo jedhan itti sheeritti godhaamee iluu maakii illee nan dawwalaa fi rakkoomti iluudhaaf illee nan dawwalaa rakkoomti sheeritti godhaa dhufanii walaas dhiifama gaafadhee dalagaa kutti kutaati bu'an. Bakka dhiise bu'anii biiftuu jedhaa bakka nagaanoodha. Hin dubbattu haales. Banaatish nama dhaggeeffadhu quuftu nama tokko dhaggeeffatti gisee wayii gaachana si dubbatu wallahi muutii irraa qabannaan dubbatu dubbatu deemu dhaggeeffadhu kaa eenyuta sheer godha eenyuta akkana si taasaa jira miti dhaggeeffadhu akka nama jabaa tokko kaleessa naqaltee biraa baate uummannu sitti duula sababa kana dhaggeeffadhu wallahi na cufanan wallahi waayifaan irra cufannaa cufannaa kanaafuu dhaggeeffadhu inni nama guddaadha nama nurra yaada qabu dheeta sii galche miti dhagee sitti taa'imu rakkoon qabu si waraan hoo namni waa sitti mee maaliif ati nageessu Yesuusu. Ilaala ati amma la boriitu natti duultanii na arrabsitanii hin jedhin akkata akkasiin jenneef amma sitti himnaan. Ati biiftuu qabda alas yaada akkasii qabdaa dubbadhu rakkoomti dubbadhu. La feemasoonni asirraa Oromoon si jaallatti Oromoon si wajjin jirti. Tokkoffaa nan jaallattu la tokkoffaa irratti atumti kun nan jaallattu maaliif sababni isaa wallahi nan jaallattu. Oromoo fataa godha boofirra waa'ee namaan dubbatina. Yaa Rabbi obsa keenaa kenna. Wallahi maa bituu narra innuu nan jaallattu. Wallahi waa tokko jibba keenya. Wallahi ituu na jaallatti isa Oromoon ofirra raaseettu akkana of hin narraafne sabrii na goota akka jara kaanitti. Atamma atuu nan jaallattu. Baaqaa baasii wajjin qabaabulle bara. Erganaa Muzammil faa diraamaadha. Wanti sun diraamaa isaan maa fudhatan isaan maa nuuf jala blookee ta'anii tuutuu waan dhugaati maan isaan nuuf jala blookee ta'a xayyib ati amma hojii keerratti xiyyeeffadhu bakka hojii keerratti xiyyeeffadhu isaan baasanii agalatooman dhumatee jira isaan baasanii